الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله عز وجل: أكجو ربي، وما تسألهم، أتي وان كدت وان قافت يا كما هي محمد، وما تسألهم، جرى كفارا وان قافت، عليه، دعوات بدو كنرت، قرآن إساني فيدو كنرت، أتي وإساني قافت، من أجر، فجاء إساني قافت، فجانا خنا جسوني akkanumatti itti himte bilaashin malee fijaan gaafanne maal yoo isin jedhanii fijaa jibatu, yoo fijaa gaafatte fijaa sannee malee yoo yaate ni fakkaata, sanii baqatanii fakkaata. Fijaan gaafattu mee Quraana kana maal baasanii fidee jee eega maal taadhaa fi maallaqa kabalaa wanta rakaa hin jennu, mee maal baasanii fi fuula wajjin baaba nama akkasii jira. Kottaa gara adiin kun fijaa barbaadu mee maaliif didanii? وما تسألهم، أتي وان كدت وغم قافت، عليه، قرآن إسان برسيسو رتي، تكا إسان فيديو رتي، قرآن إسان فيديو غنرت، من أجر، فجال الموت قافت، إن هو، قرآن وانتان، إلا ذكر للعالمين، قرص جني سي ملنتاني، جني سي في gorsa Quraanni jinniin siif dhufe bara. إن هو، قرآن waan ta'ani، إلا ذكر للعالمين، gorsa alamaa malee hin taane. Aalama addunyaa baha seenaa isituu qaba. Quraanuma kana qaba. Kitaaba kana qaba. Kitaaba kana malee wulii tokko namni eegata. Kabiraa tokko ni nabiyyiin Nabi Muhammad malee tokko wulii dhufee ergamuuf hin jiru. Aalama addunyaa kanaa ergamaa Nabi Muhammad qofa. Kitaabnis Qur'aan kana qofa jechuudha. Warra jala deemu Rabbi Muhammad. وكأي، يا ربي hedduu. وكأي jechuun hangam hangam jechuudha. Hedduu jechuudha. من آية jechuun milkeetowwan irraa hafu. في السماوات والأرض، dachee samii keessa kan taate. يمرون عليها، kan dhufan hedduudha jechuudha. يمرون عليها، kan isiirra dhufanii argan jedhamu jechuudha. Samii keessa ta akka aduu, ta akka ji'aa, ta akka urjiilee jechuudha. Ta akka duumessaa, ta akka ammas waan aduu fi ji'a malee jiraatin, ta amma qorannoon argamsan. Kun hundi milkeeta dandeettii Rabbiiti. Waan dandeettii Rabbii irra silaa nama qajeelchu. Khaaliqa isii uumee jiraata nama qajeelchu. Rabbii isii waan kana uumee jiraata nama qajeelchu. Wanti dachii samii keessa jiraatu hundi nama isii tolchee jiraata nama qajeelchu. Akkanuma ifii miti. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وهم كيف ولا ربي isii tolchee jira si garsiifti. Kan isii tolche kun tokko maal si garsiifti. Silaa lama ta'e wanti tun hin toltu. Silaa lama ta'e jechiin tun hin teessu. Silaa lama ta'e samiin tun hin teessu. Rabbi lameen si yoo wal lole dachii samiitiin wal harkaa fuudhee balleessa. Hanga kijammaa qubee fudhaa jaa silaa dachii samii illaa qaba. Dachii samiin taa'uun, aduu jiiniyaa'uun, halkanii guyyaa gara galuun, halkanii guyyaa gara galuun kun Rabbiin tokko irra nama qajeelchitii jaaba. Milikeen akkanaa hottu halkanii maaliif irraa gara galama? Maaliif gadi ilaali? Tokkummaa Rabbii maal nu boomsine jaaba. وكأي هدوudha. من آية، milikeetowwan irraa hodhu. في السماوات والأرض، dachii samii keessa kan taate. Dachii keessatti qarreelee, gaarran gurguddaa, laggeen, mukkeen, bineeyyii, bahara, waan dachii kana keessa uumaa Rabbii gurguddoon kun waan tokkummaa Rabbii irra nama qajeelchu gadi ilaalanii ijaaran dura dhufanii argan. يمرون عليها، kan isiirra dhufan hedduudha. وهم عنها معرضون، haala isaan isiirraa garagaloo ta'anii kan gadi ilaalan. Gadi ilaalanii dhufan garagalanii kutan jechuudha. وما يؤمن أكثرهم، irra hedduun isaanii waan amanne, waan dhugoomsan، بالله، Rabbi waan dhugoomsan irra. Illaa wahum mushrikuuna, mushrikuma malee mukumaan irra naanneessan, namaa jinni gabbara, makhluuqa isaa gabbaran malee irra hodduun namaa waan irra hodduun khalqii Rabbiin dhugoomsine ejaaba. Wamaa yu'minu waan amanne aktharuhum irra hodduun isaanii Rabbitti hin amanne illaa wahum mushrikuuna, mushrikuma malee jechuudha. Aayaanni kun daliila taa shirkii xiqqoo fi guddoo fuudhe. Hudhayfaa ibn Yamaan sahaabaa Rasuulaa Rabbii kan ta'e sallallahu alaihi wasallam kan gurbaa qarxaasa fannifatee deemu tokko irra qarxaasa hidhatee deemu boqoo fannifatee qarxaasa waa katabanii Yihudaa irraa dawa jedhan takka yookaan miidhaa irraa dawa jedhan san arge, duuba buusii irraa muree qarxaasa sana. فتلا عليه هذه الآية، آية كان ركع وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون يجبرين. آية شرك قدورة دبتك قوم دليل أن تاجي جورتي qarxaasa fannifachuun shirkii irraa takka jechuun nama agarsiisa. Qarxaasa bette hedduun bakka qubbii fi qabrii dhaquun, hujuba dhaquun, hadiraa dhaquun, wayinaa mootii yaaduu hundi shirkuma jechuudha. Illaa wahum mushrikuuna, irra hodduun namaa mushrikuma malee waa Rabbitti hin amanne. Afa aminuu sani amananii khalqii warri shirkii kun. Afa aminuu sani amananii warri shirkii kun an ta'tiyahum isaaniif dhufuu dhabuu jechuudha. Ghaashiyatun hagoytuun min cadaabillaahi cadaaba Rabbii irraa taate isaaniif dhufuu dhabuu amananii. Adaabni Rabbii kanuma dhufee isaan hagoogu dhabuu qaba. Akkanuma dhufee cillim isaan godhuu dhabuu irraa amananii akkuma Ahmadiyyaa kan fidee cillim godhuu danda'a. Akkuma harka Ahmadiyyaa oduu goggoosu sana namaa sa'a waliin goggoosuu danda'a. Adaabni Rabbii kana dhufee isaan hagooguu dhabuu irraa amananii Rabbi dhugoomsuu dhabanii takkaan isa jedhu jechuudha. Aw ta'tiyahum as-sa'a, takkaa'u qiyaamaan itti dhufuu dhabuu amananii baghtatan dingatatti wahum laa yash'uruuna isaaniif irraa quba hin qabne. Rabbiin fiduu danda'a. Kulli zamanaa keessa namni sodaachuu qaba. Tokkoyyuu namni qiyaamaa dura sodaachuu qabu. Hin dhiyaattu jedhanii jaltaa dhabuu miti. Yoo taate hoo kam taana? Haya immoo Rabbiin adaaba fidee mul'u jedhu waliin godhee nu fide. Mee maal irraan jira? Tawbaa irraan jira moo? Jallina irraan jira? Tokkoyyuu namni duraa sodaachuu qaba. Haya amma qiyaamaa yoo eegatu taate mee Rabbi bira maal ol kaa'ee namni tokkoyyuu duraa sodaachuu qaba. Inni kun akkas jedha. Afa aminuu sani amananii warri amantii didu kun an ta'tiyahum isaanii dhufuu dhabuu ghaashiyatu min cadaabillaahi hagoodduun adaaba Rabbii irraa taate. Aw ta'tiyahum saa'atu takkaa'u qiyaamaan itti dhufuu dhabuu irraa amananii baghtatan dingatatti wahum laa yash'uruun isaaniif irraa quba hin qabne. Qiyaamaan jaan dingatan nama dhufti. Osoo namni irraa quba hin qabne. Qiyaamaan ni taati jedhe. Kanuma gurbaan akaafaa godhatee ooyiruutti deemu, ka ooyiruu seenu. Kan ammaas ooyiruu waa fuudhee as deemu, ka mana hin dhufne. Ka ammaas aannan gaaraa elmee as deemu, kan hin dhuyne. Ka ammaas namtichi dukkaana seenee wayii bitadha jedhu. Mee qamisa jaakeetaa naa tolbaasi. Takkaa huccuu tana lakkanii xarabeessaa irra gaggabban. Osoo huccuu sun laallachuu jiru. Naa taatee fi naan taatee kan gargar baasee fuuldura milkaa'ee laalee kanumatti taate. Midhaan nyaataan asuu ijee kun as guree isaan badhootu akkama jeeretti otuma kunis maashinaan isaa osoo tokko jiru qiyaamaan taatee jedha gargar hin bitamu. Ka kunis maallaqa fudhate, kunis midhaan hin galfate. Ajaa'iba! Qiyaamaan dingata akkana taate, akkana dingata isin dhufuu dhabuu irraa amantanii kana tatteessanii immoo jaaba Rabbiilla hin amaninaayi, qophaawaa fi ta'a jechuudha. Akhiraa qophaawaa, qiyaamaa qophaawaa, dalagadhaa jechuudha. Qul yaa Muhammadoo haadhii karaa tooyidaa kuni sabiilii karaa kootitii karaa kiyyaa an gadi dhiisu jii karaa tooyidaa karaa kiyya du'eefi bada malee an gadi dhiisu jii irratti cicha malee gadi dhiisu jii jechuudha. Sabiilii karaa kiyyaa abadan an gadi dhiisu jii. Ad'uunii yaama ilallahi kama tooyida Rabbiitiin biyya yaama jii. Alaa basiiratin beekumsa irratti biyya yaama jii. Beekumsaanii yaama malee shakkii hin yaamu jii. Namni da'waa godhu beekumsaan ta'uu qaba jedha. Mee waan itti da'waa godhu sun hubachuu qaba. Waan da'waa. godhu sun beekuu qaba. Wanni waan sun ishaaraatiin jirti wanni jirtu irraa beekuu qaba. Odoo waan takka hin beeknetti jaahilummaadhaan daawaa godhuun hin barbaachisu. Wallaala hubannaan jiraachuu qaba. Hubadheetii jaamachii jeelaan Rabbiin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad'uunii yaama ilallahi, gama Rabbiitiin yaama. Alaa basiiratin, beekumsa irratti biyya yaama. Ana wa man ittaba'anii, naafi kana jala deemellee ni. Wa subhaanallahi, Rabbii qulqullaawe. Wamaa ana min almushrikiin, ani mushrika irraan ta'anii jaaba. وسبحان الله، ربي qulqullaawe, shirkii shariika irraa qulqullaawe, ilmaa fi ilmoo qabaatu irraa qulqullaawe. وما أنا من المشركين، ani mushrika irraan ta'anii, warra tawhiidaati. Yoo isin diddan antiyyaa warra tawhiidaati jaaba. Itti yaama amma isinis. أنا ومن اتبعني, naafi kana jala deemes beekumsa Rabbii yaamna waan jee. Namni Nabi Muhammad jala deeme barnoota hubatee da'awaa godhuu qaba jechuudha. Gama Rabbii nama yaamuu qaba. Gara tawhiidaa nama yaamuu qaba. Shirkii irraa deebi'uu qaba. Jalqabni wanti durri namni da'awaa godhu shirkii irraa nama deebi'u, tokkichummaa Rabbii irra nama yaamu. Kuni asaasa da'awaati. Bu'uura da'awaa jechuudha. Mana guyyaa godhee wanti dura lafa kaayan kana bu'uura. Yoo bu'uurri tole, gubbaan tola. Namni da'awaa godhus da'awaa isaa irraa bu'uurri tawhiida jechuudha. Yoo tawhiidni tole, dalagaan biraa tola. Diinis tola. Tanaaf Rabbiin Nabi Muhammadiin قل هذه سبيلي, قل يا محمد هذه karaa tawhiidaa kun سبيلي karaa kiyyaa gadi dhiisu. أدعو إلى الله, gama Rabbiitiin yaama, gara tawhiidaatiin nama yaama. على بصيرة, beekumsa irratti yaamanii. أنا ومن اتبعني, naafi kana hordofallee, naafi kana jala deemallee garuma tawhiidaan yaamnanii. وما وسبحان الله, Rabbiin qulqullaawe, jaartii qabaaturraa, ilmoo ilma qabaaturraa qulqullaawe, shariikara. وما أنا من المشركين, an mushrikarraa waan taane jechuudha duuba. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم؟ ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون؟ Akkasumas وما أرسلنا من قبلك, si dura waan ergine bani argamaa kiyya Muhammad إلا رجالا, dhiira akka keetii malee ergine. Kuffaarota Makkaa kanaatu Rabbii waan ergatu dhageessi ergate jedhanii Nabi Muhammad. Yoo fedhe malaayikoota ergate jedhanii. Waan fedhe ergata malee, yoo fedhe fi fedhe hima malee, maasi ergaa Rabbiin akkamiin nama ergate jennaan Rabbiin ayata kana buuseef. وما أرسلنا من قبلك, si duratti waan ergine yaa Muhammadoo nuti إلا رجالا, dhiiruma akka keetii malee jedhee. Amma duraas takkaa malaayikaa uummatatti erginee hin beeknu, dhiiruma akka keetii erginee. Fedhanaa jaalatan, fedhanaa jibban malee. نوحي إليهم, gara isaanii kan wahyii goonu jedhe, dhiiruma akka keetii wahyii goonee jechuudha. من أهل القرى, warra magaalaa irraa kataan jechuudha. Warra magaalaa irraa malee ergine, warra baadiyyaa irraa. Maaliif jennaan, magaalaa sanatti irra hayyummaanii fi ayniin jirti jaallisa. Tanaaf Rabbiin magaalaa irraa malee baadiyyaa irraa waan ergine. Nabiyyoonni magaaluma irraa erga. Nabiyyallaa Yusufiin tokko abbootiin isaatii fi abbaan isaatii fi obboleewwan isaa okkuu dhufan. وجاء بكم من البدو jenneeti baadiyyaa irraa kan sibbiri jee. Kun baadiyyaa nabiyyoonni maali rasuultoonni baadiyyaa ni jiranii miree isin jaan lakkii jennaan. Nabi Yaaquubii fi obboleeyyoleen isaa warra magaalaa turan. Shaam warra magaalaa turan. Eegasii loowwan jecha tiifachuu jecha baadiyyaa ba'an malee warruma magaalaati. Tiifachuu ittuma ba'an. Magaalaa irraa ba'an malee asinitti warra magaalaati jennaan. Kanaafuu وجاء بكم من البدو jee malee isaa warruma magaalaa jennaan. Akkasuma walitti dubbii lamee akkas godha. Gaarii إلا من أهل القرى, warra magaalaa irraa malee hin ergine. أفلم يسيروا, zamaan yaani في الأرض, biyya keessa maan yaani. فينظروا ما لله كيف كان أكتب ودان عاقبة الذين من قبلهم. بود ورئيسان درا أكتب ودان ما لله فرهم مكاهم الديمة الله ورئيسان درا أكتب ودان هم من أكساني لفقط ورئ نبيوت ديدو غير أكساني أكتب ودان قومي روت تربي لجي قومي سالي تربي نما حساب كي بني كل هجر خنا الديمة الله لدي غرفة جاب. ولدار الآخرة خير ولدار الآخرة من آخرات خير تعالى للذين اتقوا ولم ذاته من آخرات الدنيا رجالا أفلا تعقلون. ساعتين قبل سنقوما الدنيا نمتين بيتني آخرات زلالمي كدلان تنيجا. وما أرسلنا من قبلك سيدنا وعن يا محمد إلا رجالا كركتين نوحي إليهم درساني خبيث زبور من أهل القرى ورمن درى ورمن قال رمنتا أفلم يسيروا في الأرض سبيل خيس مائيان كفار مكة فينظروا دوبما الله كيف كان الكتبودان عاقبة الذين من قبلهم بود ورئيسان درى كتبودان ما الله ولدار الآخرة فسقم متاجر ولدار الآخرة غلطة ثواب آخرات خير من الدنيا تنرجع للذين اتقوا والرب بصداتهم أفلا تعقلون. ساقلين قبلني سنقوا الدنيا نمتورا آخرة نفتورا دلاتني إجابة دوبهم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. أكسبون حتى إذا استيأس الرسل أمتوا وقعوا ربي جبا إيمان قوم ثاني رجل كنتم من دولي أمنوا بتي كنتم على تجديدتي أمتوا أبو ثاني جبا تنجح نبي جودي تبركين سنة نبي جودي ربي كنتم حتى إذا استيأس الرسل رسول يرجين سنة جبا إيمان قد ثاني رجل إيمان قوم ثاني رجل كنتم إيمان أمنوا أبو جبا وظنوا يوقوه أبويان أنهم قد كذبوا إسان كن في جبسي فمني أبويان وظنوا كن أمة هاتو أمني أبويان أنهم قد كذبوا في جبسي فمني أبويان تكاو نبي يوتاتو يادي أمني في جبسي سنولني أمن أمة كنوا في جبسي سنولني هيي يقوى أذامي ربي كبابتو هيو من ما نجلا يأخذون في نفسي سمور وكوساني جاءهم نصرنا وكنا تمسكين تكفرنا وكوسا والمرسني نبي جودي هيو من ما كنوا نشكر ولا به وكنا نبي جودي أمة ثانية نجاني تمسكين بيه فنجي من نشاء فنجي نجبا من نشاء وما فين نجبا من ربي ولا يرد بأسنا عن خير ديرهم عن القوم المجرمين قوم مجرم توتا ناندي بفموت مبوفنا مدربوفنا حتى إذا استيأس الرسل وقوة ربي وقوة جباتا إيمان قوم ثاني الرجل وظنوا وقوة أنهم قد كذبوا أمتهم نهيهم في جبسيزني وقوة جاءهم نصرنا عن بسمتهم سبعين رفافي فنجي من نشاء نما فين نجب أفناني ولا يرد بأسنا عذاب غير عن القوم المجرمين أمة مجرمة ملك تاجد. لقد كان تقاته يا ربي في قصصهم ودو ورد بيحنا كيست عبرة مرساته ودو نبيوتا في ورد بيحنا تكاهم قصة يوسف وبلغي يوسف كيست جدوستا قصة يوسف وبلغي يوسف كيست عبرة مرساته لأولي الألباب ورد بيحنا مرساته كيست أكرم بي نما نبني حاسدي والقوم. Akka haasifni jala ta'u gorsa hedduu keessaa fudhattanii jira. Maa kaana waan taane qur'aanni kuni hadiisan yuftara, haasawa kijiba baafamee miti, haasawa ibiraa kijiba baafame hin taane. Qur'aana Rabbiiti malee waan namni akka walalootti Nabi Muhammad ibiraa baasee miti. Maa kaana qur'aanni kun hin taane hadiisan yuftara, haasawa kijiba uumamee miti. Walaakin ammoo tasdiiqa alladhii bayna yadayhi, tasdiiqa dhugoomsaa kitaabban isa duraati malee jechuudha. Tawraati Injiil isa dura dabree dhugoomsa malee jechuudha. Watafsiila kulli shay'in, gargar baasaa homayyuuti ammas. Waa hunda ka gargar baasu waan namni itti haajamurraa jedhe. Waan namni itti haajamu takka beeka. Watafsiila kulli shay'in, gargar baasaa homayyuuti. Wahudan, qajeelchaadha. Warahmatan, inni tolaadha. Liqawmin yu'minuun, warreen Rabbi dhugoomsuuf qur'aanni kun rahmataa fi tolaadha jechuudha. Laqad kaana, dhugaa ta'e, fi qasasihim, oduu warra dabree keessatti, cibratun, gorsaa isinii ta'e. Oduu Yuusufii fi obboleeyyan isaa keessa gorsaa isinii jira jechuudha. Li'ulil albaab, warra aqlii qabuuf gorsaa keessa jira. Maa kaana hadiisan yuftaraa, haasawa kijiba uumamee miti, kan Muhammad biraa baasee miti. Walaakin ammoo tasdiiqa alladhii bayna yadayhi, dhugoomsaa kitaabban isa duratti dabreeti. Watafsiila kulli shay'in, gargar baasaa waa hundaati waan namni itti haajamurra. Wahudan, qajeelchaadha. Warahmatan, ammallee rahmata qur'aanni tola. Liqawmin yu'minuun, warreen isa dhugoomsuuf rahmata ta'a. Ayata harki takka qara'uu irratti ajiri godha xiqqoo. Yookaan jecha jechaa rabbutti amannee jala yaane akhiratti jannata rahmata nu ta'e. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن أنا رحمة ربي نهابو، رحمة قلبي كينيا ربي هابو، جيسا قلبي كينيا ربي هابو، جيسا قلبي كينيا ربي هابو، افتيزا قبتنيا ربي هابو، deemsisaa yaada keenya Rabbi haa, deemsisaa dhukkuba keenya Rabbi haa, deemsisaa waa dhabaa Rabbi nurra haa, deemsisaa waa dhabaa jallee Rabbi haa, deemsisaa rakkoo Rabbi haa, deemsisaa sihirii summii Rabbi haa. Yaa Rabbi aamiin. Ka isaan milkootu Rabbi nu haa, ka akhiraa jannata jalqabu Rabbi nu haa, ka akhiraa nu shafa'u Rabbi nu haa, ka ragaa nu bahu Rabbi nu haa. Qur'aanni nama gariif ragama, tokko immoo ragatti baay'ee. Warra qur'aanni ragaa bahuuf Rabbi nu haa. Kan dhageeffatee fi kan qareessa Rabbi haa milkeessu, kan qaraasisee fi kan qareessa Rabbi haa milkeessu. Warra tiruuf Rabbi nu haa, dawwasaa dhabama haa, shayii argama Rabbi nu haa, tuqaqaa fi dhukkuba qabbanaa dhabama Rabbi nu haa, nagaya Rabbi nu haa, iyyaas.